Ibsa qabatani aga kabada jiroof jireenya kabada irratti abbayyaata hammaaraan isin hin fedhin jalaan abbayyaata dhugaan isin hin maddisin handoodee kormata bonaaf ganna lalisaa goraa gurraachataa ulfaataa jiraadha ji'a goobanaa ta'a biyya hundaatti ifa fayyaa nagaa ta'a horaa lalisaa lalisaa. Adiyo kuftele senanke
Inni ala dadhabame warreen akka mootummaa galanii mana dhaabsisa turan inni gara jedhinaan akka addunyaa geessennaan alamaayyoo gabaa fi gaaddisa yaadatu yeroo hundaa gumaan isaanii bilisummaan baasu waan irraa eegan hangumaatti jedhee kan hirbuu qottaareffatu gaaddisaan Sadaasa otoo hin taane reebamee halkanii guyyaa mana dukkanaatti galee biraa kophaatti baasanii torbaan lamaa ol reebamee mana keessatti ture. Alamaayyoo immoo ana biratti mana keessatti tafaasaa rukutamee bakka nuti ciifnu tafaasaa rukutamee nama du'eedha. Guyyaa asirraa jarreen ijoolleen kun barattoota ta'anii lubbuu isaanii aarsaa yoo kafalanillee gochi isaan godhanii hidhaan isaan ta'anii sammuu keessatti oola. Kanarraa kaasne gumaa isaanii bilisummaan baasu uummanni Oromoo harka qabanne tokkummaa qabu. Dhaloonni Itoophiyaa godina Harargee dhiyaa aanaa karaa Asabooti. Gaafa fincila guddaa gabrummaa irraa ijoollee hiriira bahuu jalqabde sababa fincila guddaa gabrummaatiif daa'imni sun waraabessaa nyaadhabde jechuudha. Gaara Suusuu keessatti seenaa ergamaa beekamtuudha. Bakka jechuun Oromoon namni jedhamu ijaa hundaaf beekaa kan waraabessi nyaate jechuudha. Intala dur alagaatu dhufee ableedhaan seefiidhaan ayyata keenya harma muraa ammallee gaafa jedhamu dhageessiseen irratti amma garuu ilmi namaa ableetti fuudhuu dadhabee waraabessaa nyaadhaan ta'eefi harmi bitamee waraabessaa waan nama gaddisiisu guyyaa kana kabajuu barbaada. Maaliif namni dhiiga itti firii hin goone dhiiga ilmaan itti firii hin goone waan nuti irra jireenya irraa dhufatu hin qabu. Kanaaf haga jirtutti uummanni Oromoodhaa bakka jiru hunda beekaadhaan wallaalan xiqqaa guddaan dhiiraa fi dubartiidhaan ayyaana fincila guddaa gabrummaadhaa kana beekee kabajatus qabaa kabajataa jira kabajatus qabaa. Fincila kun kan qabsoo Oromoo diddaa garbummaa hidhannoodhaan gaggeeffamu kan cimsu kan daran cimsu kan sana bakkaan ga'uudhaafis immoo diddaasaa itti dhagatisa waan ta'eef keessattuu sagalee diddaa Oromoodhaa addunyaa irratti dhageessisuudhaaf karaa nagaadhaan gaggeessanii qabsoon Oromoon rakkinanni qabu hin jiru ummata impaayatiyaa keessana kee jiran hundaajuun jiraachuu danda'a jedhan namoota yeroo horola addaatiin qabsoo Oromoo beeksisuu yaadanitti dura dhaabbachuudhaa fi isaan sana ibsee Oromoon waliigalatti akka diddaa agarsiisaa jiru. Kaayyoon bilisummaa Oromoo ittiin deemaa jiru kaayyoon bilisummaa Oromoo inni lafa kaa'e immoo kaayyoo uummatichaa ta'uusaa kan raggaasise waan ta'eef fincila bifa adda addaatiin barattoonni karaa barnoota isaanii karaa amantiitti uummanni amantii isaatti kan bareechee kan gaggeeffatan jalaa balleessan deebisanii bakka itti deebisuudhaan qotee bulaan lafa yeroo lafti kan qotee bulaa haa ta'u jedhanii barattoonni ta'anii qotee bulaan duukaa dirmatee ta'u hundumtuu waliigalaa ofirratti ilaallee dirmannaa walii waan ta'eef dhugaan qabsoon Oromoodha qabsoo haqaa qabsoo diddaa kan bilisummaa isaatiif yookiis abbaa biyyummaa isaatiif adeemaa jiru. Qawweedhaan mormuu duwwaa miti. Fakkeenyaaf waan mootummaan wayyaanee kun baasu saaxiluu danda'uudha. Waan tokko dhugaa fakkeessanii yeroo isaan baasanii namooti qawween hin lolle immoo beekumsa kan qaban immoo lakkii dhugaansa kana miti kana jedhanii warra lolaa jirus immoo